Gaafii reefu mucaa waa'ee ani jaartii kiyya xallaquu barbaade wajjin jiraachuun barbaadu jedhe sani addaan baasee hin himne. Obboleessi isaa waan ta'eef online irra jiraan dhageeffadhe. Illee Suudi Arabiyaa jira. Hayyee, obboleessaati ati, hayyee. Obboleessi isaati jechuudha. Inni nama na duubatti, nama isa duraati jechuudha. Obboleessa kiyya kama garaati, ustaaz. Taate, marhaba, itti fufi, anaa sheekatti hima. Achirratti jechuudha, inni nama waggaa 19ti, isin immoo tuyyuu waggaa 27. Yoo namni kun wal sobaa akkuma tasaa jechuudha, jaaluma kana wal fuudhanii, ergas illee karaa malaalaatiin ni hidhatanii, ilmoollee irraa argatte. Waan ajaa'ibaa, ustaaz. Achirratti amma jechuudha, warri isa rakkinni isaa maali? Warri hin jaalannee fi gosti hin jaalannee fi kalaas abbaan isaa, haati isaa jechuudha, abbaan kiyya huddasanii isan dubbiftu, obboleessi kiyya, manni keenya guutuun isan dubbisu sababa san jechuudha. Maaliif haadha kee fuute malee waan akka hin fuune, waan isii kennee fi geggeessii jedhaniin. Kanaan inni ilmoo irraa argateetiin hin jira. Isiin immoo yoggaa naan taane fuudhi malee na gad hin dhiisinii jettiin. Ustaazii, asirratti mee dhaamsa isillee isallee wanti dhaamtan addaan baasatti jechuudha. Addaan baasee isinitti hin himne inni. Maashaa Allah, baarakallah fiikum, rabbi wallaahi darajaati si alkaas. Inni immoo tuyyuu gizee kanaan tokko wajjinuu jiraachuun rakkoodha. Ani si jedhee abbaa faadhi kiyyan dhabuu, waan qabdu natti tasabadhu, si geggeessaa jedhan. Isiin immoo tuyyuu lakki, anillee sitti dabalame, ilmoo sirraa argadhe, fuudhi malee nan geggeessinii jettiin. Kanumarratti jechuudha, isilleef isaalleef inni mootuu karaa abbaa faadhaa goree jira. Kalaasii waan isillee dhaamtanii isallee dhaamtan jechuu online irra jirtanii dhageetti isillee, ustaaz. Maashaa Allah, gaafii bareeda wallaahi, rabbi sirraa jaalatu. Obboleessa kiyya, adda nu baasu keetiif insha Allah. Gaafii lammaffaati. Hayyee, gaafii lammaffaa. Ustaaz Yaadawaar jechuudha, gizee online irratti gaafii gaafatan kana ustaaz nitti aare baay'ee, dhiifama akkana godhan barbaade. Maaliif? Sababni kalaas isaan nama tokko hanga gaafii san xumuranii geeffadhu, dabali dabalima jedhanii, garuu xiqqoo qalu ni yaatte badee, asumaan dhiifama gaafachuun barbaade. Jazaakallah, abshir, abshir. Ayyaa, akkasitti taraa wal nu geessisaa, gaafii takka lamarra gaafataan haa jedhani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jazaakallah, assalaamu alaikum. Bilbila biraa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, baarakallah fiikum, dhiyaadhu. Gaafiin qaba. Hayyee. Gaafiin kiyya, nama du'e tokko tishartii irratti godhatanii warshaamaa shidanii footoo kaasatanii uffachuun wanni san akkam ilaala? Ammallee hogguu dubbatanillee way nafsuun himaarawu rahmata gizee jedhan, dubbiin tun akkam ilaalamti? Waa hedduu confuse nu godhaa jira, beeytee. Namni tishartii uffatanii shaamaa shidanii waa hedduu godhan, dubbiin tun karaa shari'atti akkatti ilaalamti? Fi ammaasis nafsuun himaaroo tuni jechuunis maal jechuu? Tanaatutu xiqqoo confuse nu godhe. Ustaanni akka tana nu deebisuun fedha, jazakallah. Nama islaama hin taane mi jechuu keetimi? Ee, yaa, namni islaama hin taane tishartii irratti godhatanii shaamaa wajjin footoo. Hayyee, marhaba, gaafii bareeda. Baay'ee. Haalaan nuti hunda ilaalchistu. Baay'ee. Jazaakallah, rabbi sirraa jaalatu. Inshallah sheekha, gaafiin duraa ka obboleessa keenyaa akki jiru, ka reefu obboleessa kiyyaatu gaafii dhiheeffatee je, obboleessi kiyya jaartii isaa adda baahu walin jaalannee adda baahuun fedhaa, maaliin godhu jiraa ka jeesan, obboleessa isaatii bilbile. Obboleessi isaa keessa adda nu baase, maaliif akka isii hiikuu fedha? Akki jiru, inni amata 19, isiin ammoo amata 27 je. Warri keenya isii tana hiiktu malee ja'aniiti na oodanii oodaniini obboleessa kiyya hin dubbatan, nam tokko isan dubbisu je, nama isirra guddaa fuutee saniifuu hiikuu qabdaa ja'aniiti na dirqanii, saniifi hiikuuf deemaa je. Isiin tuni sirra guddoodha, haadhatee fuutee naan ja'anii, ammoo isiin ani akka na hiiktuun fadhu, yoo barbaadde jaartii biraa fuudhii naan jettii, saniifiin akkanatti, saniif obboleessa kiyya hiikuu fedhaa. Gaafiin san inshallah. Ka'ii kija'uun eenyu? Abba moo haadha moo faamilii? Haadhaa fi abbaa, faamilii guututti. Ajaa'iba rabbi. Duraan dursee intalti ama 27, inni ama 19, maal adda jirarree? Eeysaan haadha isaa taatiif? Eeysa jira wanni kanaa? Gurbaan ama 19, gurbaan ama 20, dubartii amata 40n fuudhu. Ni fuudha. Duraan dursee waan jennuun, obboleessa keenyaan, sababaa gartee ati warri keessan miciyyoo jaartiin teetun ta'a ama 27 tun. Intala nagayaa, intala ibaadaa qabdu, intala akhlaaqa bareedaa qabdu yoo taate, wala abbaa keetii, wala ayyoo teetii, wala obboleeyyan kee ka dubaraatii, wala obboleeyyan kee ka dhiiraatii, hiiki yookaan siin dubbifnuu ayyoo teeti yoo jedhan, ayyoo teetii misin. Duraan dursee ayyoo teetii miti. Haadha siifaatii maali maali ama 27 miciyyoon, inni ama 19, maal adda jiran? Fagoo fagoo isa adda jiran. Hay, dubartiin ama gartee amata 19 dhiira amata 45 ka 50n heerumtu. Wanni imma gartee ati ilaaluu qabdu, obboleessa, jaartiin teetun taama 27 taate fuute tun, ati mana keetii tun akhlaaqa ni qabdi? Naam. Ibaadaa ni gooti? Naam. Haala bareedaan si hojii jiraatti? Haqa Rabbii ni eeydi? Haqa kee ni eeydi? Eey, naam. Kanaa achitti hiikuu hin dandeessu, hiikuu hin dandeessu. Ayyama isaaniitiin hiikuu hin dandeessu. Abbaan kee yoo hiiki jee, intala takka yoo hiiki jee, shari'atti ni hiikta? Ee, ni hiikta. Walaakin immoo abbaan kee kun maalirra dhaabbatee hiiki jee? Ayyoon tee maalirra dhaabbattee hiiketti? Gaafa gartee kaan wanni Imaamu Ahmadiin dhufee, "Abbaan kiyya jaartii tiyya hiiki jee." "Hin hiikinii" jeen. Haay, Abdallah ibn Umaruu gartee Umar ibn Khattaabii hiiki jeenii ni hiikne jennaani, "Abbaan kee ka Umar ibn Khattaabii" jeen. Hangas. Amma irra guddaan abbaan akwaa haatinis yookaan gandummaadhaaf gurbaa isii intala tana hiiki jedhaniin. Intala warra gandamaarree hin feenu, intala warra gosamaarree hin feenu, intala warra mixxiqishoo hin feenu, kun hin dalagu wanni shari'aan qaban. Wanni kanaan dalagna. Idan abbaan kee sii dhootee, ayyoon tee sii dhoottee, yoo jaartiin tee nama nagayaa taate, haya, intala ama 18f 19 fi gartee taasisa kudha taasisa xiqqoo yoo fuute, san kafi yoo si gootee, gartee muka sonni si goote, warra keessanii si hojii bulcha. Warra keessanii si hojii bulcha. Tasii hojii wal qixaa yoo fuute. Si galee? Kanaafuu kee gartee sababaan gartee warri keessan itti hiikisin jedhu jiru sirra guddoodhaan. Sirra guddoodhaan. Warri sirra guddoon hin dalaytu. Sirra guddoodhaa tasiin qixaa fuudhiin hin dalaytu. Wanni abbaa wanni isin dalaytu, intalti tun hin salaatu. Intalti tun akhlaaqa hin qabdu. Intalti tun ibaadaa hin qabdu. Intalti tun gartee haalli isii bada, nama arrabsiti. Fooqii irraa nama gad arrabsiti. Hiiki intala tana yoo jee, intalti tun future keetiif, fuula dura keetiif faayidaa siin qabdu jechuudha. Faayidaa siin qabdu jechuudha. Tana yoo laalan haadhaa fi abbaan, na'am. Ni salaatti, hin salaattu, hiiki. Haala bokkotaa qabdi, hiiki. Intalli tun kabajaa namaan qabdu, hiiki. Yoo jaan akhlaaqaa fi diin laalanii, na'am, ni hiiki. Kana achi immoo wanni isaan himatan ta'utu jira. Ama 27 jechuu malee, umrii sirra guddoo malee, wanni isaan himatan ta biraa jirti? Hin jirtu. Tanaafuu hiikuun qabdu, waliin jiraadhu. Isillee waan sin jette nan hiikini yoo fedhe, ta biraa fuudhiin. Kas. Sigalee? Laallagaa amma keeziidhaaf tana sii bantus faaxeen haa hin jettu. Haa ta'u immoo, wallaahu alam, laalla si hayyamuu faan mala. Kas. Kanaafuu dhiisi dubbii tana, irraa deebii, nagaa wajji jiraadhu. Itti dhiisi. Itti dhiisi. Isaanii akkasii hojii bulchu. Oodanii oodanii uumaa takka fidan. Uumaa takka fidan, ni araarsa. Ni araarsita. Irra gaarii akkas, wallaahu alam. Jazakallah, barakallah fiikum. Gaafii boodaa tamaayyii, insha Allah, ta obboleettiin teenya gaafatte deebisna. Nama du'e tokko, nama Islaama hin taane tokko, footoo isaanii huccuu irratti uffatanii deemanii du'aa'ii isaaf godhaa, nabsun yimaaru jaanii akkanatti godhuun, haalli kuni haalli Islaamummaarraa akkamii fakkaataa jetti gaafiin. Duraan dursee nama kaafiraa tokko footoo isaatis tishartii irra godhanii uffatanii deemuun takka. Shaamaa gartee fuudhanii, gartee qabrii fi maalii fi daqiiqa 5 jaanii, gartee mataa lafa qaqqabanii, gartee. Yaadannoo jaanii gartee wanni godhuun hin jirtu shari'aa Islaamaa keessa. Shari'aa Islaamaa waan kanarraa walaba. Walaba waan kanarraa. Namuma gartee kaafiraa dhiisi, nama muslimaa ka du'eehu tishartii irra godhaati uffadhaan jettu shari'aan Islaamaa. Naa hiika, kaafira dhiisi. Kaafira dhiisi. Namuma muslimaatu, nama sheekaatu, nama aalimaatu, nama waan fedhe gartee uummataa godhe tishartii irratti godhaatii gartee guyyaa inni du'e irraa gartee uffadhaa deemaan hin jirtu shari'aa Islaamaa keessa. Shaamaa qabsiisaa gartee olii gad deemaan hin jirtu. Ibidda kanaan gartee nurraa gartee gubateedha. Takka san kuni gartee shari'aan Islaamaa quban qabdu kan hin jiru jechuudha. Nama kaafiraa immoo nafsuun himaara'u, Rabbi rahmata haa godhu. Rabbi dilii isaa dhiisuuf hin dhiisuuf, Rabbi hin dhiisuuf. Ati ni dhiisi, yaa Rabbi dhiisii koo jette, Rabbi haa dhiisuuf jette, Rabbi hin dhiisuuf. لأنه مات على الكفر. Namni kufri irra du'e, من مات على الكفر, namni kufri irra du'e, وهو من أهل النار لا شك في ذلك. Araarama kadhachuuf hooni jirti? Hin jirtu. Haatu daliila kun daliila fida, ragaa fidi. Akka nama kaafiraatiif rahmata godhuun gartee dandeemu Quraana keessaa, hadiisa keessaa haatu fidi. Nuti immoo 100 sii galchuun lamaas sii gahu, lameen sii gahu. Aayata gartee Rabbiin سبحانه وتعالى sababa Abi Xaalib irratti gartee Rasuula Islaam adeera isaa kaakkaan isa gargaaru, kaakkaan isa cinaa dhaabbatu, ka kaafira irraa dhoorku, ka daawaa godhuu irratti akka maletti isa gargaaru Abi Xaalibin. Wayta inni gartee itti dhufee, "يا عمي قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك عند الله" jedhe. Laa illuma tana naaji Rabbi dura naa dhaabbatee gartee yaa Rabbi laa illaa jee jira jee irraa siyoonni godha. Kasi gamaa gamana laale. Abi Jaalii fi gartee jara gurguddaa jiru. Sigalee warra khaxara jechuudha. قرناء السوء akkasin laalanii, "أترغب عن ملة أبيك" jedhanii, ati aadaa abbaa keetii gallakkisuu deemta. Amantii tee gartee ta sirriidhaa ta abbootiin kee si dhaalchifte tana gallakkisuu deemta. "أترغب عن ملة أبيك" jaaniin. Waan jeen Rasuulaan, yaa boo je'eetumaan silaa si gammachiisa. Immoo Abi Xaalib karaan taane irra du'e naan jaan. شوف. Ani karaa abbaa kiyyaa irra du'ee jeen. Karaan abbaa isaa kan kami? Karaa sanama, karaa dhagaa gabbaruu, karaa baatee, karaa dharaati. Wayita inni du'ee ruuhin keessaa baate, "لأستغفرن لك", araarama sumaafin kadhadhaa jeen. Nafsuun himaa san. Araarama sumaafin kadhadhaa jeen. Wayituma san Rabbiin aayatatti buuse. ما كان لنبي، ما كان، ما كان أبدا لنبي, ergamaa Rabbiitiif hin taane. والذين آمنوا في الليل تان أن يستغفروا للمشركين. مشرك كافر، nama kufrii irra du'e, nama kufrii irra du'e ka gartee ibiddi isa eeggatu. من مات على الكفر فهو من أهل النار. Namni kufrii irra du'e warra ibiddaati. Araarama kadhachuuf ni dandeema? Hin dandeemu. Nabiyyii ni dhoorke, warra الذين آمنوا illee ni dhoorke. أن يستغفروا للمشركين ولو كان أولي القربى. Abbaa keetuu yoo ta'e, ayyoo teetu yoo ta'e, Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه ayyoo isaa dhoorke Rabbiin araarama kadhachuuf. Abbaan isaa warra ibiddaati. Haadha isaa araarama kadhachuuf ni dhoorke. Qabrii isii ziyaaruu ni hayyameef. Nabiyullah Ibrahim abbaa isaatii araarama kadhachuu ni dhoorke Rabbiin. Isaan lameeni ala maaltu hafe ambiyaa lameen tanaa jira? إذن namni kufrii irratti jaalattee jibbitee هو من أهل النار. من لم يكفر الكافر أو شك في كفره أو صحح مذهبه فهو كافر. من لم يكفر الكافر, namni kaafiran kafarsiisin, abalu kaafira kufri irra du'e ee warra ibiddaati je'ee gartee kaafirri kaafira Rabbi kafree jira je'ee kafarsiisin, ammaa shakke, aboo inni kun warra jannataati, warra ibiddaati, boo Rabbii beekaa dhiisaa isin sheekotiin dhaabaa, waan akkanaa ka jannata seenu Rabbii beekaa baafi. أنت في شك, shakkii keessa jirtu, atuu gartee kufrii sodaatu. Lama ji أو صحح مذهبه, madhaba isaanii kufrii sigalee warra gartee kaafiraa kana Pheenxee qabii, Ortodoksii qabii, Kaatoolikii qabii, namni gartee isaan kun sirrii irra jira jee ni qaba. Adaa min qawaa'idaa gartee nawaaqidul islaam keessatti Muhammad ibn Abdul Wahab irraa dubbate. Daliilaa wajji, ragaa wajji. Qad takallamna hada, yeroo hedduu irraa dubbate. Deemaa achi gartee viidiyoo uf duduba deebi'aa, viidiyoo keenya gartee caqasa. Hadaa huwa. Barakallahu fiikum, rabbi isinirraa haa jaalatu. Yeroon teenya gabaabbattee jirti, sagantaan haalaanii tolte. Insha Allah, hordoftoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa, sagantaa teenya tan arraa asumarratti xumurra. Yoo rabbi jee, hanga sagantaa akkanaa bareedduu torbaan dhufu wal agarruutti, bismika Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dinnee ganda wallaalaa, dinne ganda wallaalaa, da'oo isaan dhaabbannu nuti warra hayyooti, wallaalaan gannaan qabnu, hayyuu gurguddaa qabna, nu yoom ilmi rakkanne. Dinnee ganda wallaalaa, dinne ganda wallaalaa, da'oo isaan dhaabbannu nuti warra hayyooti, wallaalaan gannaan qabnu. Dinnee ganda wallaalaa.